Sitti hin fakkaatin. Lamaa hafeef yoo inni fedhii qabaate. Garuu ka lameen sanii nan galchu ani ta Tasliimtun immoo dhugaa taanaan anaa jiraaf harka bal'aan qabaaf akkam jetta. Saniifuu waan dubbattu kana laalii miizaanii dubbadhu ganaadha. Ganaa gubachuu teessa. Ganaa ani garaan na qabbanaa'u ta'a. Yeroo ati gubattee ilaaltu sana ani garaan na qabbanaa'u. Isiniif haa banuu tan kheyrii ulaa. Isiniif haa banuu tan rizqii balbalaa. Isinirraa haa qabuu Rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagee qabtanii jirtanii jajjabaattanii baga jiraattan jecha salaamtaan tiyyitoonni irraa buqqaate isin haa geessu jecha. Ani alhamdulillah rabbil alamin nagee fayyaan qaba. Niin dhabamee isinirraa badeetiin jira. Haaluma jiruutu nu dhabamsiise. Fayyaa nagee qabna alhamdulillah rabbil alamin. Arraan tana Fatiyaa maal qabattee dhuftee yoo jettan kana dubbii takkaatu hedduu na ajaa'ibse. Na kofalchiise illee sanumaan xiqqoo waa'ee sanirraan xiqqoo dubbadhaa jetin as bahee. Dubbiin sanii maalii yoo jettanii viidiyoo arraan tana ililliin gadhiisteetu hedduu hedduu na ajaa'ibsiise. Akkasii viidiyoo san arkeetin hedduu garaa na dhukkubee otuma kooflu xiqqoo waa'ee sanirra dhaamsa xiqqoo isiif akka giyuun barbaade maaliif ni garti. Viidiyoo waa'ee baharirraa Tasliimtuu dhiyoo tana piraankii takka baharirratti hojjete. Garuu piraankiin piraankidha. Piraankii hojjette mucayyoon. Tasliim na bira jirti mana kiyya jirti hojii bakkee hojii jirti. Garuu bakkee dalagaa irraa asumatti rawwaati asuma na bira jiraachuu jirti. Obboleetti dhaggeeffadhu gurra banadhu sirrii na caqasi. Tasliim jechuun intala naamusa qabdu. Takkaffaa intala naamusa qabdu, intala sharafa qabdu, intala safuu beektu. Si galte piraankidha waan san. Piraankiin piraankidha garuu ati maal jechuu keeti naan galle hinaaffaa moo xiqqollee hin qaanfattu. Maaliif dhugaadha. Intala bilbiltee baarraa dhaabbadhu. Baarraa si dhaaba. Inni jarjarte garuu suuta tamaam suuta maaliif engadda heerumtee bahar waa'ee bahar dubbachuuf ganaadhaati. Ganaadha. Bahar fedhu ni fuudha fedhu ni dhiisa ati irraa masuulaa miti baharirra. Bar akkuma ati na bira turtee san Tasliim na bira jirti. Akka jette Oromoon biddeen quubsu eleerra beekanii jette. Biddeen quubsu eleerra beekanii. Siyuu fuudhe baar. Siyuu fuudhe. Tasliim immoo fuudhus intala naamusa qabdu siin jedhe intala safuu qabdu intala kabajaa qabdu. Maal qabdi maal taate? Bareeddu maashaa Allah. Gubbaa miti keessaan illee bareeddu mucayyoon. Saniifuu waa'ee Tasliim dubbachuuf hin geenye ati. Waa'ee Tasliim qofaa miti waa'ee Bahaar dubbachuuf hin geenye. Atuu ka akkasiin maraattee iyyitee miidiyaarra ol baatee si'u fuudhee jira na fakkaatti. Tasliim fuudhus maali? Tasliim yoo fide maashaa Allah. Sanuu sanuun jee maaliif isinuu na fuudhi hin jenne piraankii irratti hojjette. Piraankidha waan kun. Dhugumaan silaa Tasliim Bahaar ni heerumaa jette. Anaa dura hayyamaaf. Kasii hayyamtu diddeessan anuu siin hin fuudhiin jeetin dadhabeemi fuudhee bar siin hin fuudhiin jee nama meeqaa magantaatti dhaqeeti deemi si fuudhe. Tasliim silaa ni heeruma dhugumaan Bahaar silaa jette ana ka dura hayyamuuf. Ana akka baari si fuudhu ka godhu. Si galte? Caqasi sirritti. Gurra kan ni caqasi. Saniifuu ol baatee ittiin bilbiliin maal mana baharitti hin rawwahin manni baantan way mana keesseete. Waa'ee mana kanaati waan si naquun qabdu. Waa'ee mana kanaa waan si naquun manni kiyyaa fi ka bahari. Nu bira jirti arras borus manuma kana rawwaati. Akkam irraa laalta? Tun waa'ee dhimmaati si galchullee miti. Hedduu jarjartee waan hin siin jiruuf kanaafi. Duruu dhimma manaa seentee teetuu mana kana dhufuu dadhabde ta Tasliim maaltu maal siin ga'eeti? Tasliimaas jirti duraanuu arra borus asuma rawwaati. Saniifuu Tasliimii dubbachuun ati ganaa fagoo jirta. Maaliif si hime akka si hime siyuu fuudhe bahar. Tasliim maal taate? Maashaa Allah intala naamusa qabdu maal taate Tasliim? Kabajaallee akkasuma qabdi. Akkasii dhaggeeffadhu. Waa'ee Tasliim dubbachuuf ati ganaa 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 waggaa meeqaa si hafe hin jarjarini atu silaatu silaadha dubbiin silaatu amma jaartisaati kabajaa ifii godhi. Ati waa'ee Tasliim dubbachuuf waa'ee Tasliim waan si nakaan qabu. Arras borus Bahar Tasliim dhugumaan inshaallah ni dhufti guyyaa muraasa booda ni dhufti. Guyyaa 2-3 booda isiin ni dhufti. Yaadasii bareetin dhugumaan isin piraankii waan hojjette san hordoftaa fi kabajamtoota kiyya piraankiidha. Garuu dhugumaan keessaa yoo qo'atte Tasliim anaatu hayyamaan jeerta Tasliim tana. Maaliif har'aati hinaaffaadha hinaaffaa goggootee ol baatee xiqqoollee safuullee hin qabdu qaanyillee hin qabdu namni maal naan jaallee hin beektu Tasliim immoo nama maal naan jaallee beeku takka. Ati safuu duraanuu hin qabne. Amma immoo silaa jaartii namaatti xiqqoo kabajaa fi gootee wayyaa. Tasliimniin gaafadha yaada siin hin bara. Tasliim jaalannaan si'uu fuudhee jira. Sii tanaa fuudheemi. Isin yoo na hayyame anaa dura deemee isa fuusisuu ta'a. Akkam laalta. Saniifuu naguma rabbiin rooba keessa dhukkeen kaasin. Kabajaa godhi. Naamusa ifi godhi. Waa'ee isii waa'ee mana san hin dhaqini. Mana kanaarras borus asuma dhufti. Ni dhufti manni mana siiti. Manni mana siiti. Waa'ee isii waan dubbattu takka hin qabdu. Si galteemi waa'ee isii waan dubbattu takka hin qabdu. Hordoftaa fi daawwattoota keenya waliin nu eegaa nuti isii. Waliin nu eegaa. Waa'ee Tasliimtuun dubbii biraa kaasuu deemti. Miciyyoon waa takka illee hin jenne piraankuma hojjette baay'irratti. Nin jaaladhee nin maraadheef hin jenne ifiif naguma rabbi itti bilbiltee baarirraa dhaabbadhu jetteen hinaaffaa isiin engadda gizee baar heerumtu san jaarsa namaa akka ta'e hin beektu fatii warratti hin heerumne isiin har'a hinaaffa san inshaallah dhuguma haa godhu Tasliim dhugumaan Bahar jaaladhe haa jettu akka garaan kiyya gubate isiin gubattee harku teessi. Maaliif Tasliim Bahariin jaaladde Fatiyaa dhugaadha. Piraankii miti dubbiin tun anuma jettu qofa. Garuu isin piraankii dalayde akka isitti. Isumaatu waan bira haasoo jira malee isin piraankii dalayde. Dhugumaa yoo taate immoo dubbiin tun anumaatu dura dhaqee isa fuusisuu ta'a akkamirraa laalta. Hanga garaan namaa gubatu san hanga jaarsi jaartirra fuudhu san laalaa san ni gartaatis. Si galtee? Harkuuf teessa. Maal har'a viidiyoorra lallabdaami ganaa maraachu teessa. Anu Fatiyaan ta'e obsan qabaa malee sila akka keetitti akka ati hojjette san inni beektaatu sila ta maraachistu garuu alhamdulillah rabbil alamin rabbiin obsa naa kenne. Ati immoo jalqabumaa akkana godhattu tun gizee inni fuudhee maal jechu teessa? Gubachuu teessa gana. Dhugaa haa godhu tana. Ani dhugaa haa godhu hin jedhu waan biraa waan hin jiru hin qabu. Dhuguma ani isumarraa bas tasliimumarraa qofa yaadasi haa baru. Tabaar nagiyaa'u. Siyu ta fudhe si maaliyyaa maaliif hin fuune? Maal qabdi intala xiqqoodha. Intala safuu qabdu. Tasliim wajji jiraachuu jira. Niin beekaa hangan takka niin beekaa isii waa'ee isii na bira jiraachuu jirti xiqqoollee taatu. Isii yoo fudhe maaliyu? Maashaallah waan takka wanti hin qabdu. Intala naamusaa qabdu. Intala suuta sagaleen sii kan dhagayamne ni beektaatu. Saniifuu naguma rabbi intala bilbiltee dhaadannoo ati siif godhu jirtu kana dhaabi. Eessa geessi ati maali? Ati waan naan galini bara eengadduma heerumtee silaa ustee wayya naamusa godhattee. Maaltu hinaaffaa fi hinaaffaa haati dura qabduun hin hinaafne obboli. Saniifuu tasgabbaa'e xiqqoo tama tasgabbaa'e hedduullee hin jarjarin jarjaruu jirta na fakkaata hedduun jarjarini tasgabbaa'e ani yoo akkamiin ture jee xiqqoo dhaabbadhu iftuba deebi yaadi ani yoo akkamiin ture akkamittiin heerume jaarsa eenyuutiin heerume kana hundaa barnii irraanfattee na fakkaata duruu. Ni irraanfatte saniif ol baatee lololu jirta. Kana hundi yaadadhu. Baar cinaan deemini baar. Atuu silaa ka jenne hoo ni huun teenya hin dhaabbanne ka gaafa san nama meeqa dhaabbadhu ka'ee magantaa si dura dhaabbatee hoo atuu hin dhaabbanne. Maaliyyaan talaan akkas jettaarre. Haati dura ani ana si galte haati dura qabduu akka keetitti hin lollolle suuta ejjadhu suuta deeman qoreen nama waraantu jette Oromoon suuta ejjadhu. Waa'ee Tasliimii fi waa'ee Bahaar mee itti dhiyaadhu, mee mana saniirra wayi, mee maal ta'i, dhaadannoo bakkee ati dhaadattu san ani barsiimee amma Rabbiin dhugaa haa godhu. Tasliim dhugumaaniin Bahar niin jaaladhaa qofaa naan jettu. Gammachuun itti qaba yoo isin Bahar heerumte. Dhugaan siima gammachuun itti qaba. Maaliif Tasliim jechuun nama meeqaatu isii kajeela dhugaa yoo dubbanne. Maaliif namni waan jaalachiisu bareedina isaatii miti, haala amala isaati. Fuullillee bareeda, maashaallah, garuu fuula daran keessa isii bareeda mucayyoon. Keessa isiitu bareeda. Intala maal naan ja'anii beektu. Intala safuu qabdu. Intala kabajaa qabdu. Maashaallah, akka ijoollummaa sitti miti. Kabajaan si isirra guddu. Saniifuu hir'ina takka hin qabdu. Wallaahi hir'ina takka hin qabdu. Meeqaa isii kajeela dhugaa yoo taate ni beekna. Garuu dhugumaan isin Bahaar irraa hin qabamee, Bahaar niin jaaladhee akkuma piraankii sanii dhugaa yoo jette, har'aati waan dubbattuuf hin qabdu. Dubbii tana naaf dhiisi haa. Maaliif anaaf silaa dhiiste bareeda. Hordoftaaf daawwattoota kiyya, dubbiin si hedduu na kofalchiseetiin viidiyoo kanallee maruu ka'e. Maaliif hedduu jarjartee na fakkaatti. Anuu silaa akka ilmaan kan hin qabuu fi abbaa ilmaan kiyyaati, ilmaan nin qabaa fi anuun dubbanne. Na dura fiigdee bakka nyaanni hooqqachuu jirti isin. Maaliif sila anaa dubbachuu qabaa waan kanarraa, Bahaar siif ga'e an fuudhin jechuu kan hin qabu ana na fakkaatti. Isinuu engadda heerumte inni hin fuutuu, Bahaar hin heerumtuu jettee intala dhalaa takkan gisee dubbattu. Isin sun akkamirra dabartee, waan akkamirra dabartee, waan akkamirra raawwachuu turtee, isinuu Fatiyaa irratti heerumte, isirra yoo lama hafee fi isirra lama yoo fuudhee sheenaan qabu ani. Niu garaan na qabbanaa. Aara silaa gaafa isii fuudhe san aaree akkasitti sababa isitti waa meeqa irratti gahee san aarree isirra fuudhe immoo fuutii jaarsi takka irra gizee fuudhu laalaa inni laallatu, dhukkuba inni dhukkubsatu san arkuu qabdi isiinis. Isiin na booda maal jette, na booda waa takka hin jiran jetteeti ganaa dachii bal'ifachuu deemti na fakkaatti. Sitti hin fakkaatin. Lamaa hafeef yoo inni fedhii qabaate. Garuu kalameen sanii nan galchuu ani Tasliimtun immoo dhugaa taanaan anaa jiraaf harka bal'aan qabaaf, akkam jetta. Saniifuu waan dubbattu kana laalii miizaanii dubbadhu, ganaadha. Ganaa gubachuu teessa. Ganaa ani garaan na qabbanaa'u ta'a. Yeroo ati gubattee ilaaltu sana ani garaan na qabbana. Maaliif laalaa namni tokko laallatu, dhalaan takka haadha abbaa ilmaan si gabbee dhalaa biraa yeroo irra fuudhu, sanuu dhalaan isin hin jaalanne irra fuudhu san, waan itti dhaga'amu atu arguuf teessa. Ani amma abbaan manaa kiyya nama ani hin feene gabbee fuudhuun san anaaf hedduu hedduu du'a anaaf. Maaliif saniifuu atis akkuma sanitti bakkee tiyya taate laalaa sanumtu laallachuu teessaati. Ni teessaaf gana ammarraa eegalteeme wiliidha. Wilii arguuf teessa. Ammoo waa'ee Tasliimitti bilbiltee dhaadannoo Tasliimii gootu san, Tasliim hojii dubbii takka hin qabdu. Na hojii haasa'e gana. Tasliimaan jettuun hin qabdu. Tasliim bakkee jirtus mana kiyya dubbii Tasliim irraa waan fatu san na gaafadhu. Bilbila sirraallee harkan kaa'in. Dhimma takka Tasliim irraa hin qabdu ati. Namni si beekuu hin jiru barati. Namni si beekuu hin jiru. Nagumaan hin fifiigin. Hin jarjarin. Na hojii haasa'e, Tasliimiin waan jettuun takka hin qabdu. Siif galteemi? Namni si yaadate yoo hin qabu, ati eessaa ifa yaadachiiste as baatee? Hinaaftee jechuudhaami. Hinaaffaadha tunis. Garuu wilii waan haasofte na hojii haasa'e. Tasliim irraa harka fuudhi. Siifi Tasliim dachiif samii. Akkasii hordoftaa fi daawwattoota keenya, dhiifama naa godha. Waa'ee intala tanaatu hedduu garaa na gubee. Maaliif waan kun piraankiidha. Piraankiidha. Piraankiif jecha ol baatee intalatti bilbiltee bahaarirraa fagaadhu, balbala baharin bahi, mana baharin dhaqin, tun dhimma isii galchullee miti. Arras borus ni rawwaati mana kana. Dhugaallee yoo taa'ee bira isii waan isii galchuu hin qabu. Maaliif ifiifuu if beeyti waan hin jiru ani dhaamsa tokkon dhaamaa fi dhaabbadhu xiqqoo if duba deebii yaadi. Namni if duba deebii bar ni yaada. Akkamiin turee aniin tun akkamirraa hin dabree jeefa yaada. Saniifuu kana hunda if duba deebii yaadi. Waan hin siin ijoolleen qabu waan hin dhaamsa si dhaamu waan ganuma. Intalumarraa gabbu'i waan jettuun hin qabdu. Waan isiin jettee barbaade na gaafadhu. Akkasii hordoftaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo tana isiif jechaan as ba'ee waraabee dubbiin see hedduu na ajaa'ibsiisee na kofalchiseetiin as ba'ee waraabeen isiniin jaha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin waliin dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.